Ashamaa akkam jirtu dhaggeeffattootaa fi maatiiwwan miidiyaa Kiilolee odeeffannoowwan wayitaawoo ta'an qabannee jirra. Turtiin keessan hanga dhuma qophiitti nu waliin haa ta'u. ABO Shaneen maqaa Oromoo daheeffachuun bosonatti galtee uummata Oromoo lafarraa duguugurratti bobbaatee akka jirtu beekamaadha. Gareen shiftaa ABO Shanee kanaan dura lafa Oromoorraa ejjetee hin beekne gammoojjii Eertiraa keessaa naanna'aa baatee uummata Oromoof bu'aa tokko osoo hin buusin godinaa fi kutaan wal qoqqooddee wal ajjeesaa baatee erga qarree fi qeerroon Oromoo harka isaa qullaa rasaasa wayyaanii duraa dhaabbachuun falmatee wayyaanee masaraa mootummaa keessaa ari'uun diinummaa ishee qabattee jijjiirama kana gufachiisuuf jecha mootummaa wayyaaniirraa ergama fudhachuun bosona Oromiyaatti galuun ilmaan Oromoo caakkaatti guurtee akka hoolaatti galuun daa'imman hedduu maatii malee hambisuun miidhaa uummatni Oromoo jireenya isaa keessatti argee hin beekne irratti raawwattee jirti. Shanee hattuun ammas uummata Oromoo guyyaa guyyaan ajjeesuu bira dabartee uummata Amaaraa waliin walitti buusuun uummata daangaarra jiraatu hedduu ficcisasaa turtee jirti. Ammas guyyaa kaleessaa hagayya 9/2017 godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Abee Dongoroo keessatti uummata Amaaraaf Oromoo walitti buusuuf jecha tarkaanfii ajjechaa gara jabummaa ishiin uummata nagaarratti raawwachuun qotee bulaa Oromoo 4 garii humna badii kanaan ajjeefamee jiraachuu dhagahameera. Kun kan ibsu kanneen maqaa marroon bosona keessa naanna'anii fi maqaa hayyummaa baachuun karaa miidiyaa finxaaliyyii Amaaraan hariiroo uumaniin kan qindeeffamee ta'uu odeeffanneerra. Oromoon nagaa barbaada. Yeroo maraa nagaan galaa jechuun waamichi taasifameef jabaadha. Haa ta'u malee jarri kun jijjiirama fiduu waan hin dandeenyeef mootummaan karaa hundaan tarkaanfii irratti fudhachuuf qophii taasisee jira. Uummatni keenyas cina hiriiruun jarri dhiiga uummataa dhangalaasisan absisuu qaban dhaamsa keenyaa. Egaa jaallatamtoota qophii keenyaa odeeffannoowwan wayitaawoo guyyaarraa qabannee asumarraan golomnaa yeroo gaarii qabaadhaa. Galatooma.